dhaggeeffadhaame uummata kiyya. Guyyaan har'a meeqa? Guyyaan har'a meeqa? Afaan Oromoo hin danda'an, afaan biraan danda'u. Afaan Oromoo dubbatta? Namni afaan Oromoo dubbatu hin jiru? Guyyaan natti himii, guyyaan beeku. Afaan Oromoo hin danda'an, afaan Oromoo namni dubbatu hin jiru mana kana keessa. Baankii Oromootu miti baankiin kun. Goobas. Marra kan baankii Oromoo jedhamtu kun afaan Oromoo danda'an ni jedhu. Finfinnee keessatti namni dubbatu waan ta'eef baay'ee naaf Finfinneetti namni dubbatu waan hin jirreef akkanuma. Kanaafuu nama dubbatu naaf fidduu qaba hin beeku afaan isaanii. Akkami guyyaan afaan isaanii beeku waan ishiin haasoftu. Kanaafuu amma baankii Oromoo ta'ee dhufee afaan Oromootiin gargaaramuu hin barbaade. Ani ishiin jettu hin beeku waan ishiin haasoftu. Baankii keessan jedhee mallattoo fidas kaa'im. Maal waan takkana? Sheemoyyi. Asal argaruun dandeessu egaa isheen afaan dandeenye waliin gallu. Rakkoo moo qaba rakkoon jiraan ishiin jettu nagaan hin jedhu dhagaan jirtu ishiin. Annama baankiin akka keessan jedheen dhufee malee bakka biraa argaramuu nan danda'a. Kanaafuu nama sana keessatti keenyam kanaafuu afaan kootiin garuu argaramuu hin dandeenye. An jedhu ishiin Anderson gochaan turu. waan nagee. Kanaafuu nama dhaga'u kaaka yookiin immoo translate nu godha. Rakkoo qabaanaaf siif qabaachuu baachuu mala garuu rakkina tuumi. Jechuun ammishi waan nageenyi malee. Garuu akkasin godhamu kaa ani kasa ana simbira dhufe ana simbira dhufe ani isin kana goote dheeni ka simbira kan tala Oromoo tokko. Egaa afaan biraa gargaaramuu barbaachisee moo bakka biraa deemuu na danda'a? Baakii keessa malee. Egaa keenya ta'e afaan kootiin na gargaara kaa? Sirruma hin gargaaramu. Akka gargaaramu tokko iyyuu. Sigal ishiin immoo si keessumaa garuu maaliidha waan hin dhageenye. Nama danda'u nu qaxara. Jiru ijoolleen misaa baane. Jiru dhaan. በቃ ተመላሽ ይደረጋል። ማስገቢያለሽ ምሽ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشمع أركفوني جرتو أمتك أشتي في أمتك زاللا في أمتك كبجة أكب جرتني فياكي سني نكيني سنبدادا الحمد لله رب العالمين. هرأس فيديو براتين كواني ولتي ديبني زر ربين قلن هاقا وإسنين جتون بربادا Egaa gara video kiyyaatti osoo hin tarin maamiltoota kee yeroo kamiyyuu isin galateeffachuu hin dadhabuu hin irraanfannu jechuudha. Maamiltoota kee jalqabarraa kaastanii hamma ammaatiin na wajjin turtan galatoomaa kabajamaa ammallee akkana wajjin taatan isin gaafadha jaalalaaf kabajaa fi maamiltoonni haaromni gara chaanaala Gannoo YouTube dabalamaa jirtan hundumti keessaniyyuu anaa dhufu nooraa isiniin jedheen jira. Video kana yeroo daawwattan like, share, subscribe, comment gochuudhaan na bira dhaabbadhaa. Najajjafeessaa isiniin jechuun barbaada. Egaa har'a obboleettii teenya tana hedduu tan na gammachiistee fi akkaan irraa gammadee fi isinis waa irraa hubattan maal irraa hubattan kan jedhullee asiin akka ilaaltaniif qabadhee isinii dhufeen jira. Baankii seentee baankii uummataa fayyadamuudhaaf seentee afaan Amaariffaatti dubbatamee erga Amaariffaatti dubbatamee jedhee garuu isin wallaaltee osoo hin taane baankiin kun baankii uummataati. Baankii kooti jedheen seenee akkamittiin afaan kana dhagahuu danda'e yaada jedhu mormii kaastee guyyaa gaafatte guyyaa isiin Amaariffa itti himte san dhagahuu dhabdee osoo hin taane gaafii gaafatte hin beekuudhaan gaafii gaafatte jechuudha. Goobas wallaahi hedduu na gammachiiste hedduu irraa gammadee isin hoo maal irraa hubattani maal irraa gaafattani maal irraa hubattan isin hoo osoo isin ta'e hoo kan jedhu keessa of ilaalaa isiniin jedha. Osoo bakkuma geennetti afaan keenya kana akkana cimsine gaafanne qaata afaan hojiidhaan nuuf ta'e ture. Haa ta'u garuu bakkuma geetti sababa taappeellaa gubbaatti afaan Oromootiin hojjetama afaan Oromootiin jedhamee kan barreeffamu keessa yoo seente wanti jiru duddaaf garaadha jechuudha. Kana osoo cimsine bakkuma jirutti gaafannee akkanatti gaafannee qaata formaata argannaa ture.
Hai obboleettii teenataan akkan irraan gammadee maaltu isin dhaga'ame kan jedhamee komentii jedhatti naa kaayaa wallahi ani akka nama tokkotti irraa gammade isii tana yaadannaan illee arginaan illee waa yaadadhe bara 2009 Adaamaatti jechuudha mana baankii internaashinaal Oromiyaa internaashinaal baankiidha seenne gaafa seennu internaashinaaliin baankii uummataati afaan keenya baankii keenya jechuudha baankii keenya jechuudha afaan Oromootiin kan inni dalagu tajaajilu jechuudha maamiltoota isaa kan inni simatuun keessummeessuuni jechuudha gaafa seennu namni afurii afaan walitti aananii ta'anii nam tokko afaan Oromoo hin danda'u achi keessatti jechuudha baankiin baankii uummataati garuu gaafii nutti ta'e anaa mucayyoo takkatu seenee ani seenee dhugaa dubbachuudhaaf ani jarjara karaarra jiralleedha gara Finfinnee deemuuf barbaadeeti karaarra jira dhugaa dubbachuudhaaf keessummeeffamu akkuma isaan keessummeessanitti keessummeeffamu bahuu fedhe jechuudha garuu keessa kootitti garagaree jira yoo afaan Oromoo dubbadhu afaan Amaariffaan deebistee akkam jechuudha maal jechuudha irra jedheeti keessa koona garagalaa ture jechuudha haa ta'u malee garuu mucayyoon tun duubaan dhuftee Oromiffa hin dandeessa waan dandeessu jettee ol fuutee sagaleetti chuma hin danda'u jetteen koottu naan jette taamillee yoo taamillee bira dhannu tun illee akkasuma hin dandeessu hin dhageessi garuu dubbachuu hin dandeessu afaan Oromoo waa itti dubbadhu Oromiffa Amaariffaan naa deebisti garuu ni dhageessi sana booda dubbachuu hin dandeessu sana booda taanillee sanu achuma koottu naan jette keessa deemnaan jedheen manaajara bira deemnaa koottu seennaa naan jette keessa oseenne manaajaricha bira gatteenye gaafii dhiyeessineef gaafii takka qofa siif qabnaa inni walii gallee nama mucayyoon gaafadha waan barbaadan nuun jedhe baankiin kun baankii uummataa moo baankii uummataatii miti jennee gaafii qaban baankii uummataati baankii keessanii nuun jedhe akkamittiin baankii uummataa erga ta'e akkam afaan Oromoo afaan keenya dadhabaree baankiin keenya afaan keenyaadha afaan keenya baankii uummataa jechuun afaan isaatiin kan dalaguudha kanaaf akkamitti afaan Oromoo nuuf dubbachuu dadhabarreen keessummeessu akkamitti dadhabarnirree hojjettoonni baankii kanaa inni eenyu isin kutsuu keessummeessuu didee eenyutu Amaariffa isinitti dubbatee Oromiffa eenyutu isin dubbachuu didanii Amaariffa Oromiffa isin keessummeessuu eenyutu didee nam jedhe jennaan hundumtuu arfanuu nuti deennee ka'ee dhufee gaafii gaafate gaafii inni Oromiffaan gaafatu inni waadaa hojjettoota isaa quban qabu gaafii inni Oromiffaa itti dubbatu Amaariffaan deebisaniif achumaa takka teessoo gadhiisi jedhee teessoo irraa ol ka'e jedheeni teessoo irraa kaasee gaafate gattaa'ee dhimma keenya nu xumuree dhiifama naaf godhaa nuun jedhe dhiifama nuuf godhaa baankiin kun baankii keessanii baankiin kun baankii uummataati baankii afaan qulqulluu dubbatuudhaan nuun jedhe baankii dhalootaafis qaroomina dhalootaafis dabarsee kayyoo qabu kayyoo guddaa fuulduratti itti deemuu iduilleedha kunis hin muufachiisin ni sirratan nuun jedhe erga sanii booda balbala geettee ol deebitee jettiin maal jetteen ati itti gaafatama baankii kanaati jetteen wanti ta'u hundumtuuyyuu si ilaallata jetteen garuu lammata ijoollee arfan tana yookaan tana qaqaa deemaa abacaadarraa jedhaa baratte barsiisaa xumursiisaa fidaan jettee yookaan ammoo kan akka kiyya Oromiffa waan Oromiffaa ittiin dubbadhu Oromiffaa naa deebisu fidaasuu kaayaa lammata arguun barbaadna sitti jettee himannaa sirra geggeessina uummanni achi keessa jiru hundumtuu kolfanii dhugaa dubbachuudhaaf jaarsonni manguddoonni ta'an baay'ee harkadhaan irraa gammada jechuudha mucayyoo tan har'a arginaan san yaadadhe jechuudha tan gaafsanii san yaadadhe kanaafuyyuu xiyyeeffannaa kana irratti haagoon waa salphaa isinitti fakkaatiin ammallee micattii akkuma gaafsan mucayyoo na wajjin dhufte sun goote har'a tun illee goote jechuudha diddee teessoo irraa akkuma isi argitan kaastee kan afaan Oromoo dubbatu fiddee teessiftee keessummeeffamtee deemtee jechuudha sin ajaa'iba dhugaa rabbii baay'ee narraan gammadee baay'ee na gammachiise wanni na gammachiise maal irraa hubattan boruufoo maal irraa hubattan kan jedhu akka waa keessa waa isin yaadachiisuuf waa irraa hubattan jedhee yaada mee waa irraa hubatta isin gammachiise moo isin gaddisiise maaltu isin dhagame kan jedhu mee komentii jedhatti naa barreessaadha dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee itti gammade maal jennaan baankiin kun ka hundeeffame afaan Oromooti Amaariffaa hojjettoota afaan Oromoo hin dandeenye yoo lama hin danda'a okay lachiin waa keessummeessanii yoo Amaariffa qofaani
Nigdi baankii dhaa miti nigdi baankii ammoo soo jettee deetti namni afaan Oromoo achi keessa si dubbatu hin jiru jechuudha hin argitu. Dhaxxee seentee dandeettu Amaariffaan keessummeeffamta dadhabduun baata. Dadhabdu hin baata jechuudha. Garuu baankii Oromiyaa Internaashinaal kan jedhame maalidha? Baankii uummataa baankii afaan uummataa qulqulluu dubbatudha. Kanaafuyyuu seentee mormitee birri kana cizim jettee baafattee bahu wallaalee mucayyoontu dubbachuu guyyaa si itti himte tana wallaalteetii miti. Garuu ammoo wanna isa ilaallatu waan ta'eef maqaa bichaa irra kaa'u osoo hin taane hojiinillee agarsiisuu kan qabdan jechuu keessatti argisiiste. Dhugaa dubbachuu baay'een irraa gammadee akka intala Oromoo takkatti jechuudha. Baay'ee na gammachiiste baay'een itti keessa kootitti akkan anis amma boodaaf yoo wanta akkanaa seene maal gochuu qaba kan jedhu akka itti dhaabbadhee uf ilaaluuf akka dhaabbadhee uf yaaduuf fakkeenya naaf taate jechuudha. Dubbii mucayyoo tan arginaa tan anillee yeroo san mudatte yeroo san isa yaadadhe jechuudha. Yeroo sanillee manaajar teessoo irraa isii kaasee dhiifama nu gaafatee teessoo irraa kaasee gattaa'ee fi dhimma isa yeroo san nu xumure waan nu barbaannu hunda nu xumure jechuudha. Ufii manaajarrichi baankii jechuudha. Hammana garuu manaajarrichi quba hin qabu. Ammas taanaan osoo walii galtanii akkanumatti dhadhee wanta akkana gaafa nu mudate tajaajilamuu hin barbaadu jette himannaa osoo kan dhiyeessu taate furmaata dhufa. Maaliif laphee dhiibdee gaafachuu qabda bakka kanatti jechuudha. Afaan taappellaa qofa ta'uu hin qabu afaan Oromoo taappellaa qofa ta'uu hin qabu. Kun baankii uummataa waan ta'eef akka barbaadde dhaabbattee mormuu dandeessa. Wanni ati barbaadu afaan keetiin si geggeeffamuu qaba jechuudha achi keessatti. Kanaafuyyuu maal irraa barattanii hedduu waan irraa gammadee waaniin hedduu akka na gammachiisteef hin qabadhee dhufe isinillee akka waa irraa hubattan abdiin qaba jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaa fi hedduu akka na gammachiiste obboleettii tana umrii nuuf dheeradhe nuuf jiraadhu ammallee itti nuuf fufisiin jenna sirraa waa baay'ee hubannaa isinis akka waa baay'ee irraa hubattan abdiin qaba jechuudha. Uummata qashtii wallahi baay'ee na gammachiiste akka na gammachiiste jechuudha. Teessurraa kaasistee kan afaan isii dubbatu fichisiiste dhimma ofii baattee jechuudha. Kanaafuyyuu irraa hubadha maaltu akkasii dhagahame koomentii jalatti naaf kaayaadha. Laphee dhiibdanii bakka akkanaatitti waan akkana gaafattanii afaan keessanii furachuu akka qabdan isi hubachiisa jechuudha. Fakkeenya guddaa nuuf taatee jirtu obboleettiin ta'inatu nuuf haa galatoomtu nuuf haa jiraattu isiniin jana akkasii kukusuu baay'atee gaarii ta'a. Kanaafuyyuu maal irraa hubattan kan jedhu isillee waan irraa hubattan jedheetiin qabadheen dhufe obboleewwan kiyyaa viidiyoo isin irratti hin dheeressu hamma viidiyoo biraatii walitti deebinutti turtii gaarii naaf ta'a. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ishiinis haqaa afaan keenyarraa deemee jafii boon gargaaramu. Guyyaan har'a meeqa? Guyyaan har'a meeqa? Afaan Oromoo hin danda'an afaan biraan hin danda'u. Afaan Oromoo dubbatta? Namni afaan Oromoo dubbatu hin jiru? Guyyaan itti mii guyyaan beekuun. Afaan Oromoo hin danda'an afaan Oromoo dubbatu hin jiru mana kana keessa. Baankii Oromootu miti baankiin kun. Marra kan baankii Oromoo jedhamtu kun afaan Oromoo danda'an ni jedhu. Finfinnee keessatti namni dubbatu waan hin jiruuf baay'inaa Finfinneetti namni dubbatu waan hin jirreef akkanuma. Kanaafuu nama dubbatu naaf fidduu qaba hin beeku afaan isaanii. Akkami guyyaani afaan isaanii beeku waan ishiin haasoftu. Kanaafuu mana baankii Oromoo ta'ee dhufee afaan Oromootiin gargaaramuun barbaade. Ani ishiin jettuun beeku ani waan ishiin haasoftu. Baankii keessanii jedhee mallaaqoo fidee as kaa'eem. Maal waan takkana? Sheemooyyuu. Asal argaruun dandeessu egaa ishiin afaan dandeenye waliin gallu. Rakkoon moo qaba rakkoon jiraan ishiin jettuun nagaan hin jedhu dhagaan jirtu ishiin. An nama baankiin keessan jedheen dhufee malee bakka biraa argaramuu nan danda'a.
Kanaafuu kun amma keessa keenyam keessa baankiin keessa. Kanaafuu afaan kootiin garuu gargaaramuu hin dandeenyu. An jedhu ishin understand nu gochaan turu. Waan hin dhageenye. Kanaafuu nama dhaga'u kaaka yookiin immoo translate nu godha. Rakkoo qabaanaaf siif qabaachuu baachuu madaanaaf garuu rakkina tuumee. Jechi koo amma ishii waan hin dhageenye malee. Garuu akkasin godhamu kaa ani simbira dhufe ani simbira dhufe ani isin kana goote dheeni ka simbira akkan tala Oromoo tokko. Egaa afaan biraa gargaaramuu barbaachisee moo bakka biraa deemuu na danda'a? Kun baankii keessa malee. Egaa keenya ta'e afaan kootiin na gargaara kaa? Sirruma hin gargaaramu amma akka gargaaramtu kunis. Sigal ishiin immoo si keessumaa garuu maaliif waan hin dhageenye. Nama danda'u nu qaxara. Jiru ijoolleen misaa baanii. Jiru ndaan san. አጣው ፈለኩ አላገኘሁትም በቃ ተመላሽ ይደረጋል ብሩ ይግባ ተመልሶ ማስገቢያ ነሽ? እሺ